Waliif TV irraa oduu sakandii dhibbaa isinitti himnaa, oduu wajjin kan siif faana turan Girmaa Guddisaa. Muummeen ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmed ayyaana Faasikaa sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsan. Yesuus Kiristoos rakkinaa fi du'a, miidhaa fi malaammaltummaa, si'oolii fi awwaala injifachuun ka'uun waggaa waggaan kan yaadatamudha jechuun simaniitii jiru. Pirezidaantonni naannolees ayyaana Faasikaa sababeeffachuun uummata isaaniitiif ergaa baga geessanii dhaamaniitii jiru. Pirezidaantonni naannolee garaagaraa ayyaana sooma hiikaa sababeeffachuun ergaa baga geessanii uummata isaaniitiif dabarsanii jiru. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Siibuu Sireetti daa'imni mataa lama qabu dhalate. Taateen kun Eebila 24 bara 2016 waaree booda sa'aatii 10 yeroo ta'utti haati mucaa kan riifariidhaan hospitaalichatti argamtee erga simatamtee baqaqsanii yaalamtee booda daa'ima saalaan dhiira ta'e kan mataa lama qabu nagaan da'uu dandeesseetii jirti. Godina Gujiitti balaa lolaatiin lubbuun namoota afurii darbe. Godina Gujii aanaa Adoolaa Reeddeetti rooba cimaa guyyaa kaleessaa sa'aatii 3 fi osoo addaan hin kutin roobeen lubbuun namoota afurii yoo galaafatu qabeenya irratti ammoo miidhaa qaqqabsiisee jira jechuun kominikeeshiniin godina Gujii Bahaa beeksisee jira. Keeniyaatti balaa lolaatiin lakkoofsi namoota du'anii 188 darbe. Keeniyaatti ministeerri biyya keessaa ibsa kamisa kaleessaa baasaniin biyyattii keessatti rooba cimaa ji'a bitootessa darbeerraa kaasee roobaa jiruun balaa lolaa uumamee jiruun hanga ammaatti lakkoofsi namoota du'anii 188 irra gahee jiraachuu himuun kanneen bakka buuteen isaanii dhabamee barbaadamaa jiraachuus himaniitii jiru. Waliif TV irraa oduu sagalii dhibbaaf qabannee kana fakkaataa qophiilee afur wajjin turtii gaarii qaba.